Nagaa Waaqayyo isiniif haa ta'u jaallatamtoota daawwattoota televiziyoonaa Waaqayyo abbaan keenya karaa hundumaatti gargaaree eegumsa isaatiin tika isaa jala nu galfatee guyyaa har'aa waan nu laateef galanni guddaan isaaf haa ta'u. Torban darbe sagalee Waaqayyo walii wajjiniin hirmaachaa turre keessumaa namni ilma namaatiin eenyu jedha jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka buutota isa duukaa deemaa turan. Wangeela Maatiyos boqonnaa 16 lakkoofsa 6 jalqabeen dubbachaa ture eenyu jedhu wennaan gaaffiin isaan deebisan gabaabamatti ilma namaatiin ilmuma namaa jedhu kan jedhudha kananii irra dhaabbadhee dubbachaa ture. Ilma namaatiin ilma namaa jedhu gaafan isiniin jedhu Ermiyaasis ilmuma namaati, Eeliyaasis ilmuma namaati, Yohaannis Cuuphaanis ilmuma namaati. Isaanuma keessaa yookaan raajota keessaa tokko jedhu jechuun namuma dhalatee midhaan nyaatee bishaan dhugee guddatee jedhanii akkeetti si beekuu jedhanii itti himani. Biyyi eegee akkanaan jedhe warri na wajjin jirtan warri hojii hojjetamu mul'ata asitti raawwatamaa jiru kan ammoo argitanii isin immoo eenyu naan jettu gaafatee xumura keessaa Phexrosi ati Masiihii jiraataa ilma Waaqayyooti akka inni deebiseef. Masiihii jiraataa kan ammoo kan inni irraa argatee mul'ata olii akka ta'e gooftaan Yesuus Kiristoos kana fooniif dhiigatu sii mul'ise miti. Abbaa koosa waaqarraatu sii mul'isee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mul'atadha. Yoomumayyuu cal jedhee namni gatii macaafa dubbisee fi Yesuusin beekuu biran ga'u. Macaafa dubbisuutti musliimotatu caalanuun. Waa'ee Kiristoosin baruudhaaf macaafa qulqulluu kana ittiin deebisanii nama rukutuudhaa fi caalaatti kan dubbisu iyyuu isaanii yaada. Dubbisuudhaan mul'ataniti Kiristoos. Dubbisuun kan danda'amu hafuura qulqulluutiin geggeeffamaniiti. Sagaleen Waaqayyo maal jedhaa? Macaafni qulqulluun kun ergamoonni hafuura qulqulluudhaan geggeeffamanii barreessaniidha. Hafuura qulqulluutiin geggeeffamuudhaaf jalqaba namni lammata dhalachuun akkasaaf ta'u Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 irra dhaabbadhee lammata dhalachuu siif ta'a gatii gooftaan jedhee fi gara haadha koottan deebi'aa jedhee gaaffii inni gaafate kan Niqoodemoos hin kaasneera. Namoonni baay'een garuu Kiristoosiin akkamitti beeku yoo jenne mana Waaqayyoo keessa gaafa deddeebi'anii gochaa bakkeedhaan hojjetamutti of mul'isuu barbaadu. Waaqayyoonis bakkeedhaan waan mul'atu wajjin jiraachuu barbaadu jedhee gabaa keessa oolanii gaafa manatti galan Yihuudoonni hamma siree isaanii miicanitti ga'u. Maarqos boqonnaa 7 irraa kaasee isiniif dubbiseera. Wayyaan koo nama tuqeera namni immoo xuraa'aadha ani immoo ofii kooti qulqulluudha jedhanii waan of amananiif sababa wayyaan nama tuqee galanii siree miicuu jireenya qajeelinaa garuu of keessaa akka isaan hin qabne sagaleen Waaqayyoo nutti dubbataa ture. Kanaaf maal gochuutu nuuf ta'a? Kiristoos eenyu jedhanii baruudhaaf barbaachisaa fi inni hangafni guddaadha jedhamee beekamu macaafa qulqulluu keessaa kadhachuudha. Kadhannaan jireenya namaa keessatti iddoo guddaa kan qabu bu'uura xumuraati. Kadhannaan immoo namoota baay'eedhaaf har'ayyuu waan galee natti hin fakkaatu. Kadhachuu gaafa jennu jalqabuma isaa hiika isaa xinnoo ishee dubbadheen ture kadhattu rakkattee kan nama kadhattu kan garaa namaa laafifattee nama harkaa fudhattu. Jechi inni kadhattu jedhuu fi inni kadhannaa jedhu wal fakkaata akka biyya keenyaatti tsaloot inni jedhuu fi limmanaan jedhu afaan Amaariffaatti tokko miti. Amma jecha afaan Amaariffaatiin lammaan jedhu. Isa inni kadhatus akkuma sanaati. Mee taa'aati ilaalaa Waaqayyo jaalaladha. Waaqayyo garraamiidha. Waaqayyo garlaafessa. Dhugaa mucaatti dhalate tokko nama lammata hafuura qulqulluutti dhalatee mucaa Waaqayyoo ta'e mucummaa Waaqayyoo isaa mirkanaa'e tokko yoonni hawwaate malee itti laatu taanaan amalli Waaqayyoo sirriitti bira ga'uu hin dandeenyu. Gatii nuyi boonye, gatii nuyi gadi jenne, gatii nuyi dhiphanne, gatii nuyi gadi of deebisne nuuf laata utuu hin ta'in hiikni kadhannaan nuu galuutu isaaf ta'a. Kadhannaa jechuun salphaamatti walitti dhufeenya dhala namaaf Waaqayyo gidduu jiru qofa utuu hin ta'in haasaa abbaa fi ilmaati. Walitti dhufeenya Waaqayyo qaalluuttuu mul'atee hojii ittiin hojjeteera. Xibaartuu tokko Balaam kan jedhamu seera lakkoofsa akka irratti ilaaltanii abaartuu nama abaaree lafarraa golgoleessu
waaqayyo walitti dhufeenya itti dhufee humna isaa irra kaa'ee isaan hojjeteera. Gatiin isaan hojjete raajii bara baraa ta'e itti fufe miti. Guyyaa tokko macaafa Iyyaasuu keessatti warruma jal'ootaa wajjin utuu lololu akka inni billaadhaan du'e macaafni qulqulluun hin dubbata. Kanaaf abbaaf ilmatu walii wajjiniin haasa'a yoo ta'e kadhannooma kana jalqaba akkamitti kadhachuun nuuf ta'a? Maal kadhanna? Namaaf kadhanna moo namarratti kadhanna? Garaa akkamiitiin kadhanna kan jedhu yoo waaqayyo jedhe gara fuulduraatti walii wajjiniin ilaalla. Ergaa warra Efesoonitti ergame boqonnaa 6 lakkoofsa 12 jalqabeen isiniif dubbisa. Nuyi namoota foonii wajjiniin wallaansoo wal qabna miti. Garuu humnoota aboo qabaniif gooftummaa qaban warra bantii waaqaa keessaa lafa isa dukkana keessa jiru kana seerratanii wajjiniin wallaansoo wal qabneedha. Kan nuyi waaqayyo wajjin wal arguu dandeenyu jalqaba isa kana la jalqaba bu'uura isa kanan dubbachuu barbaada. Humnoota warra aboo qabaniif gooftummaa qaban. Humna salphaa miti jechaadha. Aboo kan qabuuf gooftummaa kan qabu tokko. Bantii waaqaa jala taa'anii lafa isa dukkana keessa jiru kana kan seerratan jedha. Abbaa keenyaa keessatti jaalalli keenya waaqarraa akkasuma lafarratti ta'uudhaati kadhadhaa jedhe gooftaan. Jaalalli biyya lafarraa kan seexanaa malee kan waaqayyoo miti. Nuni jireenya isa waaqarraa gadi buusnee lafa keessa ittiin jiraannaa jechaadha. Hafuura isa kan waaqayyootiin biyya lafaa keessa, ayyaana isa waaqayyootiin biyya lafaa keessa, addunyaa hafuuraa keessa jiraachaa biyya lafaa keessa tochoona. Yommuu kana taanu maal taana? Loltuu isa lolatee mo'u taana. Mee waaqayyo walii wajjiniin kadhanna akka inni sagalee kana hiikee nutti dubbatuuf. Waaqa abboota keenyaa, Waaqa Abrahaamii fi Yisihaaq, Waaqa Yaaqoob. Har'ammoo Waaqa qofa utuu hin ta'in abbaa keenya taatee lammata hafuuraan kan nu dhalchite. Warra isatti amananiif ijoollee waaqayyoo haa ta'aniif aboo kenneef, isaanis fooniif dhiigatti yookaan fedha dhiiraatti dhalatan osoo hin ta'in waaqayyotti dhalatan jedhee dubbata sagaleen kee. Hafuura keetiin lammata kan nu dhalchite, abbaa kan nuuf taate. Abbaan biyyi lafaa yoo ilmi isaa daabboo kadhate bofan laatuuf, yoo inni qurxummii kadhate torbaan qabaatti laatu eggii ta'e abbaan keessan inni waaqarraa jette. Ati abbaa isa waaqarraati. Galanni bara baraa teessoo keerratti siif haa ta'u. Ati nu wajjiniin ta'e. Mee sagalee makee kana sirriimatti akka sammuun keenya qalbeeffatee hubatee keessi keenya halala guuree akka sa'i halala guurtee bifa baatu dubbii keetiin bifa ba'uu akka dandeenyu, dubbii keetiin jiraachuu akka dandeenyu, dubbii keetiin jireenyaa gara jireenyaa takka ce'uu akka dandeenyu maqaa Kiristoosiin sagalee kee kana nu ibsi ati. Yaa Kiristoos ati mul'ata. Hammi si duukaa deeme sin barree. Phexros gaafa qalbii isaa gara abbaatti kaasu inni masihii jiraataadha jedhamee dubbatameera. Abbaatu si mul'ise jette balballi lafarratti cufame si wajjiniin ta'e waaqarratti cufa. Hanati lafarratti hiite si wajjiniin ta'e waaqarratti hiika. Ilaa furtuu waaqaa sitti laadheera dhaqi ittiin banetti akkasitti laatte. Namni qalbiin banameefi si beeku furtuu waan hundumaatti laattaati. Maqaa keessa qulqulluuf jedhi sagalee kana nuuf ibsi. Ameen. Firoota ko waaqayyo beekameen dhumu. Haddana hamma haddanaatti hin jennu. Waaqayyoon kanan beeku tashaalee naman beeka yoo jettanii hamma naagaleen beeka. Hammuma naagalee naasa'a. Kan na caalu tokko immoo dhufee kana caalaa sin ibsuu danda'a. Kan isa caalu tokko immoo keessa na caalaa sin ibsuu danda'a. An caalu gaafan isiniin jedhu dandeetti osoo hin ta'in mul'ata waaqaatiin namni wal hin caala. Kadhannaan kee mataa bu'uu fayyisee kan isa tokko immoo cabaa fayyisuu danda'a. Kan isa tokko immoo jaamaa. Kan isa tokko immoo du'aa kaasuu danda'a. Kun kennaa waaqayyooti. Kennaa waaqayyoo sanatu xinnaatee mataa bu'uu duwwaa fayyista miti. Kennaa masa du'a kaasuu si keessa jira. Hammati geessedha waan ta'eef sagalee waaqayyoo bakka geessan deddeebi'aadha. Bakkuma geessanitti. Tokko hanin beekne hin dubbatinaa jedha. Utuu hin beekin akka nama beekuu hin ta'inaa, utuu beektanii immoo akka nama hin beekne hin ta'inaa jedha.
Kanaaf bakka hin ga'een jiramman standardiin jiruu namni isinitti himaa jira. Waaqayyo sanaa mul'ise isinitti hima. Isan sirriitti dubbadhu caalaa garuu isinii mul'isa Waaqayyo. Nana mana kana dhibbatti. Meesa kanan dubbachuu barbaada. Jecha Amaariffaa isaas akka ibsanaaf ta'uuf jechaadha. ስለዚህም ክፉ ቀንን ለመቃወም ሁሉ ፈጽማችሁም ለመቆም እንድትችሉ የእግዚአብሔርን ጦር ዕቃ ሁሉ አንሱ። ማልጀዳ ጉያ ሐማሰነት ጀባተኒ ዱረ ዳበችው አከ ደንዴሰኒፍ ሚአ ወራና ጉቱማ ሰነ ፉረዳቲ ሂደዳ ሄዳ ጉቱማ ሚአ ወራና ኩን አደነ ኬሰተ ከበሬፈሜቲ ሸለፈ ካይ ቶኮፋ ኡጋ ለመፋ ቀጀሉማ ሰደፋ ወንጌል አፍራፋ ደርባና ቦዴዲና ኢሳአካ አብዳቦ በአጅሩ ከልቲን አምሱ ደንዴሰን ጋቸን ሸነፋ ሰገሌ ዋቀዮዳ ወሪ ኩን ሸነወል ቀበተን ታናን አመንተሊስ ኢንስተኒስ kadhannaan keenya hin dhaga'amu. Eenyuyyuu ila dhugaa qabaatee qajeelina qabu taanaan guutummaan ni qawwee kanatu qawwee nu ittiin lollu sinuma isa maal jedhee nuyi namoota foonii wajjiniin wal'aansoo wal qabna miti garuu humna aboo qabaniif gooftummaa qaban warra bantii waaqaa keessaa biyya lafaa isa dukkana keessa jiru kana seerratan macaafuurota hamaa wajjiniin wal'aansoo wal qabnaa'edha. Kanaaf guyyaa hamaa sanatti jabaattanii ittiin mormuu akka dandeessanitti mi'a isa kan Waaqayyo maqaan Waaqayyo haa eebbifamu mi'a guutummaa sana hidhadhaa jedha Oromeeffaan isaa. የእግዚአብሔርን የጦር ዕቃ ሚያሎላ ሰካው ዋቀዮ ኢሳ ከነማንቲ ኤላ ኑይ ነመፎን ቀቡ ወጅኒ ወሉለንቲ እግጀደ ነምኒ ነመፎኒ ወጅኒ ወሉለ ጅሩ ከዳና ከዳቹ እንደንደው ማሊፍ ዮጀተን መጫፉ ቁልቁሉ ተከጀዳ ዮቲ ለፈረቲ ሂተተ ዋቀረቲ ሂዳማዳ አይዳ ገራንኬ ከሲህን ቁሎፍ ነታናን ወሲለከ ያተው ዱርቢከ ያተው ፍረዩ ያተው አለጋተው ሐምብራዲሳ ቃሉ ያተው ወራ ሞርቱ በልበለነ ማረና ነፍቴ ጤባርቱ ያተው ዮካን ነሙማ ኦቦሌሰከ አባከ ያደከ አጀሰ ያተው ሰበበሳቱ ጃለለ ክርስቶስ ቀቡ ቀምነኑይ ጃለለ ሰከዋ ቀዮ ቀምነኑይ jaalala ittiin ana jaallatte akkati isaaniin ittiin jaallatte biyyi lafaa beekaa jedhe gooftaan Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 17 akka Yesuusiin jaallatetti na jaallate bakka biraatti immoo akka jedhe jaalala abbaan koo ittiin na jaallateen ani immoo isin jaalladheeraa jedhe ilaala jaalaluma isa kan waaqarra jiru kana yoo teessan ilaaltan kanaafoo isan ittiin isin jaalladheen immoo wal jaalladhaa jedhe jaalala Kiristoos ittiin na jaallachuu qabdaati jaalala namaa miti aalam keessa jiru jireenya keessa jiru na laalta yoo ta'e ammayyuu ati nama foonii malee nama fuuraa miti waan ati kee jirtu akkaataati itti deebitu hammeenyatti gootu argaan si jaalladha yoo ta'e ammayyuu sammuun kun hin jijjiiramne sagalee Waaqayyoo but we have the mind of Christ nuyi sammuusa Kiristoos qabu qabnaa'edha sammuu Kiristoos qabu qabda taanaan akka Kiristoos deddeebi'etti immoo deddeebi'aadha yommuu kadhannu maal gochuu qabna namni tokko dhugaa qabaatee qajeelina qabu yoo ta'e dhugaa qabaatee wangeelli immoo inni dhugaan afaan sakkeen jiru yoo ta'e dhugaa qabaatee bodee diinaa waan ittiin ofirraa deebisuu danda'u gaachana amantii immoo hin qabu yoo ta'e dhugaa qabaatee sagalee Waaqayyoo isa dhugaa isa keessa immoo hin jiru yoo ta'e warri kun shanan yookaan ja'an isaanii waliin qabatan taanaan kadhannaan keenya hin dhaga'amu. Kana dura dubbadheera kadhannaa kadhattee si dhaga'amuu isaa maaliin beektaa gatii si deebi'e miti. Raajii Daani'el boqonnaa 10 Daani'el eegginni kadhate guyyaa 21 booda kan garbeeliin dhufee Mikaa'eliin dhufee kadhannaan kee cufamee jira macaafuura hammeenyaatu samii irratti qabee jira
ammayyuu Gabreelii lolaa jira ani ergaa sitti mul'ufe guyyaati kadhachuudhaaf hin kadhate miti hin jilbeenfanne sooma sagalee hin jalqabne nan jalqaba jettee garaa keetti murteeffatte sana kadhati kee dhaga'ameera jedhe garuu hin deebine namichi kun torban lamaan irraa immoo torban sadan irraa immoo kadhannaan isaa garuu jalaa cufamee jira maaliif maca hafuura hammeenyaatu samii kanarraa warra aboo qabaniif warra gooftummaa qaban lammaffaa biyya lafaa isa dukkanaa kana seerratan ittiin bulmaata kan qaban jechaadha isaaniin eggii cabsinee bira darbinee booda gara abbaa bira nuuf ga'a kadhati keenya isaan bira hin darbu taanaan amma anis nan kadhadha atis hin kadhatta biyyi sin kadhata inni kaan boo'ee kadhata inni kaan immoo tun boo'in kadhata inni kaan dhanna isaa of caccabsee bullaa'ee du'ee kadhata inni tokko immoo waama tokko utuutti hin dhaga'amin kadhata inni addanaa bullaa'ee du'eetu jiru isa waan tokko utuutti hin dhaga'amin kadhatuuf tola takka waldaa kiristaanaa keessa ilaaltanii ittoo ta'e nama waggaa 20-30 waldaa keessa jirutu jiru tokko dhufee matuu waggaa 2 guutiin eebbifame hunda caala yeroo baay'ee gaaffiitti nagasha ture maa inni waaqayyo nama tureessa eeggate hin yaadatuun jedha ila waan isinitti hima baruma jireenya keessanii waaqayyo sagalee isaa cabsee waa gochuu hin danda'u gaafa isiniin jedhu dandeettii isaatu hin ta'in amaluma waaqayyooti macaafi qulqulluun waaqayyo sobuu hin danda'u gaafa jedhu dadhabbii isaa utuu hin ta'in amaluma sobuu hin qabu waaqayyotu waaqayyo nama mitiidha dhuguma immoo nama miti waaqayyo waaqa bara baraati namaa wajjiniin attamiin jiraata yoo jettan sagalee waaqayyo akka jedha afuura keenyaan afuura waaqayyo keessaa gara keenya kan dhufu madaallee ilaala afuurri keenya afuura waaqayyo wajjiniin wal argachaadha isa madaallee isa afuurri qulqulluun jedhu sana dubbannaa jedhe Phaawulos sagalee isaa kana hin daangessu waaqayyo hin cabsu hin daangessus akka sagalee isaatti garuu hin hojjeta tokko amma mi'a lolaa hidhadhaa gaafa jedhu qajeelina qaba qajeelaadha karaa hundumaa dhugaammoo hin qabu waliin fudhatu inni kun qajeelaadha akka seera wangeelaatti hiriyaasaa akka mataa isaatti immoo hin jaallatu dhaggeeffadhaa waa'ee kadhannaa gaafa hin kaasu waa'ee seexanaa wajjinii wal loluu ammas gaafa kaasnu seexanni akkamitti kufe isa jedhamu jalqaba bira hin geenye taanaan utuu waa'ee kadhataatti galuu baannee gaariidha jalqabuma seexanni eenyudha yoo jettan akkamitti waaqa irratti ka'e gaafa jettanii eeboo tokko hin arban nama seexanni billaa tokko waliin kaasne nama seexanni waan tokko fidalli tokko yookaan qubeen tokko afaan isaa keessaan baane akka macaafni qulqulluun nuu jedhutti mee isan isiniif dubbisa seexanni yaada garaatiin kufe na dhaggeeffadhaa yaada garaatiin kufe attamitti yaada garaatiin kufe macaafni qulqulluun Hisqeel raajii Hisqeel jechaadha boqonnaa 28 lakkoofsa 12 hamma 19tti dubbisaa isin asirratti gaafa dubbatame mootii biyya lafaa fakkeesseetu waaqayyo raajii Hisqeelitti hima akka jedha yaa mucaa namaa waa'ee mootii Xiiroos wawwaadhu mootiin Xiiroos bara sana keessa saba bulchaa kan turedha garuu addanatti maqaa namaa fakkeessee kan inni dubbate ati iddoo dhaaba waaqayyoo isa Eden jiru keessa turteedha gaafuma jalqabu lakkoofsa 13 mootiin Xiiroos Eden keessa sin turre lafa dhaaba waaqayyoo sin turre lafa dhaaba waaqayyoo kan ture Addaamii fi Hawaan qofaadha achi keessas kan gabba'e isaanuma qofaadha waa'ee kufaatii seexanaa asirratti akka jedha achi keessa turte dhagoonni gati jabeeyyiin hundinuu sarduus tooppaasii maqaansa maqaa warra Hibrootaatti waan ta'eef dubbisuu sana rakkisaa yaasphiisi kiristiisi sarduuni berkuloosii sifroonii kun hundumtuu miidhagina kee tureedha mootiin Xiiroos kanan qabu wanti sitti naqamee sitti maxxanfame hundinuu warqeerraa han hojjetame ture anis yommuu ati uumamte jalqabee innis yommuu ati uumamte jalqabee siif hojjetameedha ani akka kiruubii godheen
si dhaabeedha waaqayyo takka godhee dhaabe bareedina isaa kan caalu akka hin turre achirratti ati dhagaa abiddaaf abiddaa gidduu naannofta turteedha hamma mudaan sirratti argamuttedha dhaggeeffadhaa yeroo waaqayyo seexana uume jechaadha yookaan ergamaa godhee isa uume mudaan qabu hamma mudaan sirratti argamuttedha sagalee waaqayyo ati garuu miidhagina kee nagada kee gaafa jedhu namticha sama saatii amma hafuurri hamaan ittiin hojjechaa jiru sana beeksisaa ergaansaa garuu kan seexana kanarraa kan ka'e of tuulteedha Isqeelii lafanni ture dubbata Isaayyaas immoo waan inni yaade dubbata hamma 29tti dubbifadhaa yeroo kootiif jedhan nan gaggabaabsa Isaayyaas boqonnaa 14 lakkoofsa 12 jalqabannis hanga 15tti ati yaa ilma ganama isa akka balkacha barii ibsu attamitti bantii waaqaa keessaa gad darbatamte ati inni saba guddaa qabda turte amma immoo attamitti lafatti dabalamte ila dhaggeeffadhaagaa ati garaa kee keessatti ila amma seexanni ulee sin fudhanne oboo sin fudhanne siniin jedheera ati garaa kee keessatti ani gara bantii waaqaattan ol ba'a yaada kun lammaffaa urjoota waaqayyoo gararraa teessoo koo nan dhaabbadha yaada garaati kun sadaffaa tulloota iddoo waliigala duumessa gararraan taa'a jette duumessoota gararraa taa'uudhaafis hin yaaddee isa hundumaa danda'u yookaan waaqayyottan of fakkeessa jetteedha seexanni tarkaanfii hin fudhanne yaada garaatiin qabamee gad darbatan na dhaggeeffadhaa daani'eel tarkaanfii hin fudhanne yaada garaa isaatiin deebiin isaaf deebi'e yeroo kadhannaa kadhachuudhaaf jennu bal'iseen dubbadhaa yaada garaa keenii jana sagalee waaqayyoo namni akka garaa isaatti of ilaalutti karaan jireenyi isaa hundumtu qulqulluudha jedhee torban 4 darbe dubbadheen ture karaa jireenya isaa qulqulluudha waaqayyo garuu hafuura inni ittiin geggeeffamu sananii janaa'edha እግዚአብሔር መንፈስን ይመዝናል መንፈስ ዱቢ አረባኮ ከነና አላለምት ኢሰሞርመ ካፈደ ለለቡና አላለምት ተሻለ ማሉ ማፍለለባይዳ ማሊፍ ለለበ በርባዴዳ ማሊፍ ራጂ ተው በርባዳ ማሊፍ ፈርፈታ ተው በርባዳ ማሊፍ አባ ቀበኛ ተው በርባዳ ገልገልከ ማሊ ዋቀየ ደበርሴሰ ሰዳላል ከናፊ ሰይጣንሲ ነደገፈዳ ሎሊ ኩለማን ሎላ አዱኛ ፉራት seexanni በኢየሱስ በሰማይ ጀነቱ እንተይን ሚአሎላኒ ሂደን ከነላል yoo ka'een darbannaatti darbadhee isa akka abiddaa boba'u jedhaan Oromeeffaansa ila isa akka abiddaa boba'u ofirraa qolachuudhaafidha isa akka abiddaa boba'u kanatti gadhiise waan ittiin ofirraa qolatu amantii tokkoffaa amantii qajeelina dhugaa wangeelaa warroottan kana qabaayii jedhee gaafata hojii waaqayyoo yommuu hojjennu firoota koo torbee dhufu bal'isnee walii wajjiniin ilaalla waan ta'eef kadhata keetiin dura himata keetiin dura waldaa madaquu keetiin dura jaarsolii waldaa ta'uun dura lallabaa yookaan faarfataa ta'uun dura waaqayyoo yaada garaa namaa miijana maaliif barbaadde obboleessa tokko takkannaan jedhe waaqayyoo utuuna dibeedhe maaliif jetteen jedhee gaafadhen immoo waaqayyoo utuuna dibeennan maaliif jetteen jedheen warruma waldaa kana keessaa doddogongortu warruma haqaqama kana mee haxaa'een gadi baasaa jedhe argitu akkatti haxaa'ee nama gadi baasu malee akkatti nama qajeeshee gara waaqayyootti deebisu keessa isaan jiru sidibuu mitiin jedheen foolii dibataa funyaan kee biraan hin baasu waaqayyoon jedheen maaliif yoo jettan kaayyoon wangeelaa hattuutu hin jirtu cubbumaatu hin jiru dabaatu hin jiru nama jal'ina yaadu hin jiru miti mootummaa waaqayyoo dhiyaateera yaadatti mootummaa waaqayyoo sana keessatti hin jiraattan yaada garaa keessan isa keessaa isa jijjiirradhaa yaada kadhannaan yaada ofii yaada waaqayyoo keessa galchuudha yoo ta'e yaadi kee jalqaba maalitti jira namoota hundumaa wajjiniin nagaatti jiraachuudhaaf yaalaa jira sagalee waaqayyoo nagaatti jiraachuu namoota hundumaa wajjiniin jaalalli inni as keessa taa'ee jiru namni waaqayyoo tokko yommuu kadhatu
diina koo naa buqqisi gaafa jedhu eenyuun jedhame jalqaba dhugaa waaqaa seexanaan jedhamoo warra isa biiroo keessaa miidhan waldaa keessaa miidhan ollaadhaa miidhan diina jedhee ilaala. Daddabalee isinitti hima hamma yaadi keessan namaa wajjiniin walitti hidhamee jirutti kadhannaan keessan hin dhaga'amu. Hamma yaadni keenya waaqayyoo wajjiniin walii galee jirutti keessa keessitu beeka. Keessa koo ijoolleen koo isaati manaa koos hin beeku. Anuma qofaatu beeka hiriyaan koos hin beeku. Waaqayyo yaada garaa namaa keessaa laala. Saamu'eeliin akka jedhe Saamu'eel bifa laalin ani garaan ilaalaa jedhe. Isa kana dibaa laatadhee isuma cimaa wayyaa gaariiffate yommuu inni dibuu fedhu garaa keessan ilaala dhiisii darbeedhe waaqayyo. Hanan barbaadu ganaa dhufa. Saamu'eel ija bakkeetiin ilaala waaqayyo keessan ilaala. Kanaaf dubbii waaqayyo dhaga'uurraan kan ka'e warra obboloota Daawit Eliyaafaa warra dhedheeroo kana hin dabarse kanuma jedhee gaafatee lafa Daawit jiru waamanii Daawitiin dibe. Annama dibu Saamu'eel dugungoruuf ka'ellee waaqayyo nagee deebi'e. Kun maallaa yaada garaati. Asirraa sagalee dhaga'a. Waaqayyo sagaleedhaan sitti dubbachuu danda'a akka namaatti. Namuma fakkaatee sitti dhufuu danda'a. An jireenya koo keessatti kan argeera waan an ta'eef. Mee waaqayyoon sagalee isa dhaggeeffannu kana isa jireenya keenya keessatti hafuuraan nutti dhufaa jiru kana hafuuraan akkamitti simachuu akka dandeenyuuf keessi garaa keenyaa qulqullaa'e yaadi sammuu keenyaa qulqullaa'e mee hidhannaa kana guutummaatti hin qabu taanaan yoo addanaatii dhugaa qabaadhe darbannaa seexanaa jalaa hin ba'u taanaan amantii immoo qabaadhe qajeelina immoo hin qabu taanaan namiidha mee akkaataan itti hidhadhu natti agarsiisedha waaqayyoodhaan. An dubbii waaqayyoo sitti hima waaqayyo immoo siif mul'isa. Namni dubbii waaqayyoo natti hima malee waaqayyoon na barsiisuu hin danda'u. Waaqayyo namni kan itti waaqayyoon baruu danda'u yoo waaqayyo ofii isaa namatti mul'ate qofaadha. Akkas jira sagalee waaqayyo immoo waaqayyo isa waan hojjetu namatti agarsiisu yookaan keessa namaa kaa'uudha. Waaqayyo immoo nama isa barbaadu duraa of hin dhoksuudha sagalee waaqayyo. Yoo na barbaaddattan na argattu balbala rukunnaan hin banamaedha. Hin argatta. Keessa kee sirreeffadhu. Waaqayyo waan hundumaa keessatti yaada keenya nuuf jabeessu yaada keenya ofitti nuuf deebisu dubbii nyaanne kana immoo halala guurree bifa bookka dandeenyuuf nu haa gargaaru. Sagantaa kana na bira dhaabbattanii qabeenya keessaniin akkasin deeggartanii dubbii waaqayyoo dhaloota biraan ga'uu akka hin danda'uuf seera toora bilbilaa kootiin yaada keessanii qeeqa qabdan naa laachuu hin dandeessu. Baankii kana jalatti barreeffamee jiruun immoo dubbii waaqayyoo kana dhaloota biraan ga'e namoota jettan wajjiniin akka hojjennuuf sagantaan televizyina hiddaaf hundee TV mo'aarraa ani qabu isina naffeera. Guddaadhan jedhina xinnoodhan jedhina hamma humna keessanii na wajjiniin wangeela kana dhaloota biraan ga'a. Waaqayyo waan dhageessaniif isinaa eebbisu keessa keessanitti isiniif haayiku hin galateeffanna. Hamma jettu geessaati dubbattee mooddoodhaan geessa. Karoorri kee karaatti nafu yaadi kee karaatti nafu isan jedhe nan godha kan jedhee dhaadachuu danda'u fokkoruu danda'u si qofaadha. Hamma jettu kan geessu si'i maqaa gooftaa Yesuusiin wangeelli kun ammayyuu dhaloota bira haa ga'u. Dhaloonni kun maaliif kadhannaan koona jalaa cufamee maaliif gaafa jedhu gara ofii isaatti deebi'u malee waan hin biraa akka hin ilaalleefati gargaari. Gara ofii kootti na deebisi. Yaada garaatti gaafa deebi'u sammuutti deebi'eedha. Yaada garaa keenyaatti nu deebisi. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen.